بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، يا رب الأرى، يا رب الأرى، يا رب الأرى، بينك كان يا رب الأرى، يا رب الأرى، وأنا أقول لك أنا يا رب الأرى، يا رب الأرى، يا رب الأرى، فلك يا رب الأرى، فلك يا رب الأرى، فلك يا رب الأرى، يا رب فينك إنك gammachuu yaa rabbi nu godhi، yaa rabbi nu godhi، yaa rabbi nu godhi. Awwala rabbii keenya galata galchina kana gayaa walitti dhufin. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Itti aansuudhaan obboleessi keenya yeroo dheeraa fudhattee bakka akkoo san ture, amma rabbii achi baase, rabbii ammallee achi baase, rabbii keenya galata galchina. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Yaa rabbi kiyya, bakka jiruuf bakka maratti yaa rabbi nu tiksi، yaa rabbi nu tiksi. Obboleessi keenya yaa rabbi nu tiksi. Dhufeenya keenya kabarkaa yaa rabbi nu godhi، yaa rabbi nu godhi. Oromoo tana yaa rabbi afaan tokko yaa rabbi nu godhi، yaa rabbi nu godhi، yaa rabbi nu godhi. Warra afaan wal beeku, ka wal eegu, ka walii tiifamu, ka wal tiisu yaa rabbi nu godhi، yaa rabbi nu godhi، yaa rabbi nu godhi. Tokkummaa kana yaa rabbi walitti nu dhaabi، yaa rabbi walitti nu dhaabi، yaa rabbi walitti nu dhaabi. Shakkiif yaa rabbi gartee sharri yaa rabbi nu keessaa fuudhi، yaa rabbi nu keessaa fuudhi. Warra qalbii takkaan yaadee waan takka dalagu yaa rabbi nu godhi، yaa rabbi nu godhi. Galmi keenya fagoo yaa rabbi bakkaan nu gahi، yaa rabbi bakkaan nu gahi. Deemsa jalqabne kana yaa rabbi ka bakka gahu yaa rabbi nu godhi، yaa rabbi nu godhi، yaa rabbi nu godhi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Nagaa jirtu, nagaa qabaadhaa, nagaa qabaadhaa, qoqorgataa lafa qabadhaa, halkan abduu qabaadhaa, guyyaa yaada qabaadhaa, aadaan bokoleetaa, dhadhaan mataataa, nagaan keessa na baay'atu. Adii furdaa uffadhaa, adii furdaa uladhaa. Galatooma. Nagaa ooltanii, nagaa ooltanii. Rabbi akkuma nagaadhaan fidee tokkummaadhaan asitti wal geenye kana nagaadhaan sagantaa keenya akka xumurannee nagaan adda baanu haa godhu. Warra egaa dararama keessa turanii afaan bineensatti baasee har'a nu biratti argame kana rabbiin galanni haa ga'u jenna. Egaa tokkummaan Oromoodhaaf qawwee guddaadha. Tokkummaan waan hundaaf murteessaadha. Tokkummaa keenya haa jabeessinu. Tokkummaa keenya eeggannee sagantaa keenya kabajaadhaan gaggeeffannee akka adda baanu rabbiin nu haa gargaaru. Egaa kanin jedhee rabbi akka keenya nu haa guutu. Ulfaadhaa, nagaan nu darbu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dura dursoo Oromoon amantaa isaa as keessa jirtanillee ashaba harka fuula isin jenna. Baga wal agarree. Obboleessa keenya Jawaarin, baga rabbiin bakka sanii si baasee ijaa wal marase. Ammallee obboleewwan kee achitti hafanillee rabbiin bakka sanii nu haa baasu. Obboleewwan tun na hafe, obboleewwan hafan rabbi si haa baasu. Isa immoo baata difaa jechuun turraa taqaalaa taa'e gartee waan baay'ee biraa rabbi nu haa godhu. Muraasa keessa kulli waan asitti baatanillee hawaasni Faransaay jirtan, kan Paaris jirtan, naannoo isiitti qophaa'ee jirtanillee rabbi nagaa isin haa qabu. Ollaan qabnaa, ka Jarmanii dhufe qabnaa, ka gartanii Itaalii eenyu jedhee isin lakkaa'uu danda'u, isaan rabbi nagaa nu haa qabu. Bakka nagaa nu dhuftan jennaan. Mee isin warri Faransaay jirtan hamilee kamii simatta waan alaa dhufu? Ee akkam. Itti aansuun Oromoo bakka maratti rakkataa jiru, Oromiyaa rakkataa jirtu yaa Rabbi keessaa nu baasu. Ati nagaa buluuf ollaan kee nagaa buluuf, ollaan kee nagaa naa bulu jedhanii, yoo isaan achi nagaa qaban anaatii kee nagaa asiin teennee nyaannee dhufe jechuudha. Yaa Rabbi biyya teenya itti gabaasa. Ani keessaa qabu amni isaa gallaabi. Yaa Rabbi biyya teenya bilisa baasi. Jawaari bayisiin inni bahe tawakkala Oromoo si fata Rabbi alaayi. Oromoo bichaa miti, sabaa sablammii si keessa jirullee tawakkalachiisee agartee bilisatti baasu Rabbi nu haa godhu. Jawaari umrii Rabbi si haa kaa'u mallee jennaan. Keessumaa keenya isaa wajjin dhufanillee kabajaaf nu kabajaaf isaa kabajaaf wajjin nu dhufanii isaan jala umrii haa kaa'u. Gabayaan bareedduun tuni teessanii ta waliin nu geette obboleessanii eeguban. Isii jechuun isaan tokartanii fuudhee nu fide muraada keenya bara Rabbi nu haa guutu. Yaa Rabbi nu milkeessi. Yaa Rabbi nu milkeessi. Taa walitti dachaana muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Allahumma salli. Manguddoota kennaa fi hamileen nu simadhaa. Hamileen nu simadhaa. Bakka teessuma isaanitti akka deebi'anitti hamileen nu simadhaa. Galatoomaa ulfaadhaa uummata Paaris. Paaris! Jirtuu! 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 Eenyu simattan? Eenyu simattan?